barsiiftee lakuu baachuun, facaaftee galchitee kudhan nyaachuun, barattee barsiiftee gonfuurachuun, hortee horsiiftee toora galchuun, nageenyi yoo hin jirre maal fayyada yaa firaa? Koompaasii waa maraa nagaa keessa jira. Nagaan ulfinaa, nagaan guddinaa, nagaan hayyummaadha, nagaan jabdummaadha, nagaan beekumsa, nagaan ce'umsa. Jibbi kan goofaati, jaalalli gamnooma, lolli kan doofaati, nagaatu qarooma. Warri nagaa abjootus hayyuu fi beektota, warri lola dheebotu silmii fi geergoota. Isaantu dhiiga dhuga, isaantu lafee qorqa, ofiif cooma muraa hiyyeessa shiroo dhorka. Lolarraa maal buufannaa? Jibbarraa maal kuufannaa? Nagaan soorata sammuuti, gaaddisa foonii fi qorqalbii. Nagaan dhuka gammachuuti, faajjii uumamaa fi rabbii. Yoo nagaan jiraate jiraanna, imaanaas galmaan keenya. Nagaan yoo hin jirree golgaa keessa teenya. Deemniin fullaanuu karaatti naafannaa, ofumaa cabsinee ogeessa iyyaafannaa, ofumaa dabsinee sororsu gaafannaa. Kanaaf qooda lolaa nagaa buusi, labata egereef seenaa kuusi. Haa kolfu dhaloonni hin lolaasin maansaa, bor seenaa katabee maqaa keessi kaasa. Sin abaaru labanni cuqursa qabatee bara kee eebbisa, galmee seenaarra kaa'ee maqaa kee leellisa, walaloof yeedaloon sirbeesiif weeddisa. Yoo booreessite nagaa, yoo itti guurte dhagaa, yoo dabsite dhugaan mataa, yoo jallifte haqasaa, iyyitu siin birmatu ni cufata manasaa. Si xireeffata, si baqata, sagalee kee balfee gurrasaa qabata. Ati nagaa lallabnaan, ati haqa dubbannaan, mukeen siif weeddisu, lageen si leellisu. Hunduu lafaa ka'aa, tarree kee hiriira, tulluun dirree ta'aa, baqee siif diriira. Waaqni teessoo isaa irratti dubbii kee dhagaa, abjuu fi karoorri kee galma yaaddegaa, firiin dafqa keetiis dachaadha siif ta'a. Kan lola jaalatu seexanaa dhugduu dafqaa fi dhiigaa, isheetu nagaa booressuuf guyyaan qullaa fiigaa. Malee ilmi namaa tasgabbii fedha, gaaf diida deemullee nagaan oolaa jedha. Nagaan yoo jiraate laftii fi sammuun misooma, inni harkaa qabu kan dhabeef arjooma. Kan irrate guutee kan dabe sirrataa, hunduu wal kabajee ulfinaan jiraata. Dhugaan daddaraaree firiilee baafataa, somni gadhidhimee umurii gabaabbata. Kanaaf yaa fira koo dhaga'ame gorsa, jibbaaf lola caalaa nagaatu nuuf qorsa. Isatu fayyisa madaabara dhibbaa, nu gidduu haa buqqa'u iddaaf jirmi jibbaa. Hin seeletin seenaan keenya gadaan haa gabbatu, lolli achi godaanee nagaan haa yabbatu. Nagaan yoo jiraate inni xiqqaan ol guddataa, inni ukkaamame sun dubbata. Osoo qabuu kan hiyyoomeen sooromaa, kaayyoof jecha kan lugnoomeen gootama. Inni bilcheeffate nyaatee quufaa, kan deemsa egelee fiiguun itti fufaa. Warri facaafatee dachaa dhangalfataa, misirroon maseenes lakkuu dhadhalfata. Kan bishaan dheebote aannan budduuqfata, inni tokko dhabee kuma guduunfata. Warri hirqee boo'us sirbeetu dhiichisaa, onneen hojii dhiises utaalee dhikkisa. Samiin tiifuu didee yandoo gad roobsa, burqaan bishaan onee nadhii dammaa cobsa. Ijji dachee dharraatee jannata argiti, dacheen gammoojjoftees cuqursa margiti. Nagaan ija uumamaati kan ittiin arganii, rooba guddinaati kan ittiin marganii. Dachee fi samiitti nagaa haa labsinu, abaarsaa fi jibbaa kichuuttaa cabsinu. Simbirroonni samii, qurxummiin galaanaa, bineensi bosonaa, beelladoonni manaa. Yaa ilmaan namootaa, sinis yaa qilleensaa, bakka deemtanitti waan nagaa odeessaa. Akka gadaa keenyaa, akka duudhaa abbootii, jaalala lallabaa haga humna kootii. Dhiigni hin lola'in, lafeenis hin cabin, somni hin dagaagin, dhugaanis hin dabin. Alangeen haa dubbatu, qawween haa callisu, lolli haa gudaanu, nagaan haa lalisu. Ergaa fi abjuun koo yeroon ciisu, yeroon ka'u, nagaan isiniif hawwaa.